siftadeen bahe mana atime maqaan koo Khalid Jabal jedhama. Jiraataa magaalaa Gaarooti. Carraa mootummaan nu kenneen waldaadhaan gurmoofne hojii erga eegalle waggaa tokko caalleerra. Amma erga waldaadhaan gurmoofne hojii kana eegalle ijoollee hojii uumuudhaaf ijoollee kan biraas ofitti daddaballee carraa hojii uumaa jirra. Nus immoo carraa kana fayyadamne hojii keenya guddisne beekamtii argachaa hojii kanas guddifachaa jirra. Bakka hojii duraan nu kennan irratti kan biraa immoo dabalannee irratti hojjetaa jirra. Ammas immoo ijoolleedhaaf hojii dhabnee hojiitti galchuudhaan warra barumsas barbaadan barsiisaa ofitti dabalaa jirra. Erga mootummaan kun carraa kana nu kennuus carraa kana fayyadamne guddina biyyaa milkeessuuf tattaaffii guddaa gochaa jirra. Carraa kanaan immoo hojiin nu hojjennu uffannaa aadaa ni hojjenna, uffata ammayyaas ni hojjenna, shaamiziis kan aadaas kan ammayyaas hundayyuu ni hojjenna. Uffattoota kan waajjira mootummaa hundumaaf ni hojjenna, kan waardiyyaas hundumayyuu gati hojjennuuf carraa kanaan immoo bakka nu jirrutti dhuftanii nu simattanii hojii keenya daawwattanii akka nurraa fayyadamtanii isin gaafadhaa. Galatoomaa. Maqaan kan koo Ridwaana waliin jedhama. Waldaadhaan mana kana gurmuumee fudhatne amma kun waan akka tiraazii kan hojjetaarraa bareeddoorra jira. Waldaadhaan gurmuumee fudhanne hojiin bareedaarra jirra. Bareedaarra jira. Maqaan koo Gibbaana kan jedhama. Amma carraa hojii gaarii as keessatti argannee hojjetaa jirra. Kanaan dura yaa hojiin keenya badaa miti amma as fudhataarraa hojii akka gaariitti hojjetaa jirra. Ofis gargaaraa, beeksisa keenyas gargaaraa jirra. Baroonni bareedaadha.